geeje kan prime minister itti waywaate prezidaantiin biyyattii dhaquu didee jila ergee jechuudha. Isaayyaas dheengadda Tigreen awwaalte bar. Mililik Tigreen awwaalte. Boollaa baasee masaraa kaa'ee Isaayyaas Tigreen awwaalte. Bakka Isaayyaasii booda Eeltiraan itti fufan qabdu jee hayyoonni hundi gartee Eeltiraan jaalattee jibbitee biyyaa'uu ta'uu hin dandeessu. Hoggii Isaayyaas du'e booda ama 5 fi 6 eegu kuni kuteetii Isaayyaas eega kute booda Eeltiraan itti fufan qabdu asab akkana deebi'ee hayyoonni hundi eegu jiru. Eeltiraa san dhaqee sovereignty isi bu'ee Eeltiraa san ijaaree jechu haareetti. Arra warri dheengadda Eeltiraa warri biyya alaa kanatti xiyyitii walii darbuu ture amma buddeena walii darbuu jira jechu. Nyaadhuu qophaa'e biyya teetii loluudhaaf humnatee baasi yaaniiti buddeena daabboo walii darbuu jiran jechu. Isaayyaas boodallee namni duraan waliin haasa'uu dadhabe namni Eeltiraa arra kunoo sababa gartee qaallichi maraataan kun dhaqee dubbii waliin laaqetti sigale akkuma ati bar namni keenya kun gariin hoggii namicha kanaa wajji waa ololu bari yaadu bar akkuma ati hoggii nuti Ijipti faa poosti goone baandaanuun jettu namni yoo Abiyyi poosti godhan Eeltiraanis warri Eeltiraatii baandaa ja'an iji yaadi sigale tokkummaa biyyummaati walitti uume jechu warri duraan wal lolu warri duraan harkaa waliin feene shaayii wajji dhugu farshoo wajji dhugu eegalee jechu warri Eeltiraa namicha kanaa booda biitti teenya biyya akkam qabaachuu qabnaa mari'achuu seenanii jechu kunoo Waashingtan diisitti walgahii guddoo godhachuu jirti jechu Eeltiraan. Isaayyaas booda biyya akkam qabaachuu qabnaa waraana keenya kan akkamiin riifoormii goone waraana Eeltiraa godhuu qabnaa kan Isaayyaas kasaa godhate kanaa jaaniiti. Eeltiraa haaraa ijaaree jechuudha. Eeltiraa haaraa ijaaree. Ka Eeltiraa deebisee ijaaree isaa jechuudha. So Eeltiraa addunyaarraa ayislot gootee gartee wayyaaneen bubuqiftee galchitee awwaaltee awwaala san gubbaa teessee farsoo dhugu jirtu Eeltiraa achi keessaa baasee arra kunoo Ameerikaan guddoon tun itti bilbiltee waa'ee gaafa Afrikaa isa mari'achiisu jirti. Waa'een gaafa Afrikaa akkam taatiyaa Isaayyaas janiiti gaafa Afrikaa kan dur Itoophiyaan mari'attu. Gaafa Afrikaa dhiisi Afrikaa guutuu kan Itoophiyaan murteessitu. Sana irra gartee kana namni quba qabu hin jiru. Sigale? Arra Isaayyaas gaafatu jiranii. Kan akkamiin gaafatan ka hoggii naannoo Amaaraa dhaqee galee break news Abiyyi nagaan dhaqee galee janii maaliif biitti nagaan qabdu jechuudha. Wanni dubbiin break newsii san wanni itti dhufte naannoo Amaaraa dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seena. Wallagga dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seena. Ogaaden dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seenni hoggii galee gammachuu ibsatanii jechuudha biyyuma isaa keessa. So kana ka ifiifuu biyya isaatuu bulfachuu hin dandeenye. Ka mana isaa qulqulleeffachuu hin dandeenye. Ka paartii mindaa kafaluuf kaadiree mindaa kafaluuf hoogganuu hin dandeenye. Kana gartee Afrikaan hooggani jettee addunyaan isa dubbatti meenaa hime hoggii teessee yaada. So haa miskiina haa waan fedhe ta'u Isaayyaas gartee waraana isaa harkaa qaba keeysoon isaa nagayaa jechuudha. Kanaafi Ameerikaan hundi Ameerikaan guddoon tun Itoophiyaarraa abdii murattee Isaayyaas waraqaa barreessite aboo Afrikaa akkam goonaa jettee Isaayyaas mariisisu jirti jechuudha. Kana hunda kafidee addunyaarratti isa deebise qaallichuma kanaa jechuudha. Qaallichuma kanaa jechuudha. Sigale. Ummata duraan qawwee caccabaa yaa'u Tigreen dhawajee snaaparii gurraacha gartee Turkirraa fide hidhachiise boodarra fannoon shoror keessa yaa nuun jee fannoo deeggartan maarroo deeggartan kanuun jechuu eegale isuma jechuudha. Kun maali salphina inni fide jechuudha. Salphina inni fide. So nama kana jala deemtee bahara dhiisi jaartii teetu deeffachuun hin dandeessu. Arra siin hin jenne sheekkaa buta gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Gaafa Soomalilaandi saniin sitti hime. Warri keenyaas warri dogoggoraan haa ta'u jaalala aangootiin haa ta'u namicha kana shuruu gootan namichuma kana wajji awwaalamtan malee
Ani irra deebiitiin isinitti. Munguddoon teenya tamma marii jettu tun. Mariin gaariidha gaarii. Abiyyi marii beekaa. Sigal. Bar nama tokko akka beeku wajji deemanii. Mee maaliif inni mariidha jaa waawwaboon gaarii jirtuufi malee waan daawwit ibsaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan mararaa guddinaa Finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha. Waan marroo guddinaa gartee marroo dirriba gaarii jiruufi jechuudha. So namni waan namni si kabajuuf san jabeeffatamoo waan namni si kabajuuf san irratti ololoo oofaa waan namni si kabajuuf san busheessaa waan namni si kabajuuf san xiqqeessaa waan namni si kabajuuf san akka isiin diigamtu haala mijjeessaa sigal diina keetitti deemta ulee harkaa qabduun lafa keeyseeti diina kee kamancaa qara qabuun dhaabbatutti deemta waboon isiniif gaachena waboon oromiyaaf gaachena oromiyaan mana michi federaalizimii diiguu deemu tana waboo tana baraara rabbii gaditti jennee abdii qabnaa jechuudha. Hayyoota gartee keenya addunyaarra jiru kana baraara jennee abdii qabnaa jechuudha. Ummata kanarratti ololoofsisaa. Jaawariin bitamaa Ijiptii jechisiisaa. Waboodhaan ergamtuu wayyaanee jechisiisaa. Namicha kanaa wajji mari'annaa manaa isin. Manaa. Itti milkooytanii abadan itti milkooytan. Isini wajjini mari'ataa kijibaa naanji. Arraba kiyya kanarraa rifeensa buqqisi. Yoo inni kalaama tokko isini wadallisaatii fi innillee yoo isini kennan sigale ni eeydan qabaanaa ta'an dubbinan isiniin jedha. Maritti mootummaa haajamuu miti. Nama dandeettii qabu, nama beekumsa qabu, nama yaada qabu, sigale nama roodmaappii qabu, nama gartee haala biyyatti tarkaanfachiisu ajandaa lafaa qabuutu ajandaan kiyya kana jee si dura gattaa'ee si mari'ata. Koriidarii hin hojjenne. Sigale ida'amuun hirrisuu taate. Ida'amuun wal jibbuu taate. Wal facaasuu taate. Naannoon Amaaraachi buqqa'uu taate. Tigraay buqqa'uu taate. Oromiyaan adda addaan bibittinnaa'uu nageenyi dhabamuu taate jechuudha. Yaanni inni fide kanummaan dalage kami. Ya caakkaa project, ya maarree project, mee caakkaa projectii hoteelan inni irra deemaa eebisaa ture sun, paarkingiin irra deemaa eebisaa ture sun, mee galiin biyyattiin irraa harkatte tame har'a waggaa kana tame. Sigale? Bakki inni ijaaraa ture sun mindaa hojjettoota kafaluu dadhabdee cufamaa jirti. Hoteelli guddaan Karrayyuu keessa ijaaran. Narraayimi wancii harti wancii tan akkasitti tolchanii faarsee bulaan maraatee huujee maraatu sun okay galii maal galchuu jirti. Ifi hojjettoota siitii waan kafaltu dhabdee hojjettoota nama dhibbaa fi waan ariini harri wancii. Sigale? Mindaa waan hojjettoota baaftu dhabde. Namni dhufee daawwatu. Namni turistii jechuun maali? Ka bashannana barbaadu jechuun. Ka du'a barbaadu miti qabsaawaa jechuun miti bar turistii jechuun. Ripeelolaa miti bar nama bashannana barbaadu jechuun. Namni bashannana barbaadu bakka nageenyi jiru barbaaddataa jechuun. Bakka lubbuun isaa seeftiiti barbaaddataa jechuun. Bakka lubbuun isaa dagarra buutuun barbaaddatu jechuun. Osoon imbaasiin Ameerikaa Itoophiyaan dhaqinaa jettee ibsa baaftu turistii tamtu Ameerikaa irraa sii dhaqa sigale. Faarsee bulaa rabbi gadhiise Amaara gangalchina jee maallaqa liqii guurateeti keeta bitatee asii yaa'u kana dhiisi. Kun osoo gisdu illee irraan kaanne sigale. Namarraa hin haasa'u jiraan. Nama gartee bizinesa godhuu danda'u, investi godhuu danda'u, maal godhuu danda'u kanarraa hin haasa'u jira jechuudha. Sigale. Kadachii kadhachuudhaaf asiiti keeta liqii fudhatee dachii mootummaan dachii naa kenniteetiin ganaa tujjaaru majee asii biyya alaatii galu faarsee bulaa miskiina ifiifuu asitti jiruun paaswoordii gaafatte kanarraa dubbachaa hin jiru namarraa hin haasa'u jira. Warra investii bileenaan godhu kun maalitti haajama nagayatti haajama. Bashannanee raahaa godhee qaadhimaasaa ijoolleesaa haadha manasaa qabatee gartee
honxooxxoo keessa deemuuf nagaa isa barbaachisaa jechuudha. Nagaa san uumuu yoo hin danda'in eenyu si dhufu. Mana gubachuu jiru eenyutti ol seena meena boorsaa qabatteeti mana gubachuu jiru keessa eenyu ol seena. Irraa dheessita malee Itoophiyaan akkas godhee jechuudha. Sigale. Haa amma baale kana kunoo soofumar kana faranjitti takka tadeemtu arkaniiti akka tasaa sigale faranjitti takka sanuu wallee faarsee bulaa janaa geesseen si'a. Wayi kunoo soofumar faranjiin dhayte soofumar dur faranjiin laayina galteetti yaatu. Akka gartee muslimni hajjii yaa'utti dur soofumaritti faranjiin gaafa wayyaanee san laayina galtee yaa'utu. Amma takkuma kara tasaa rabbi garsiiseeti. Way faranjii dhufe nageenyi bu'ee jaa sigal qaallitti waa basaasu uchi deemtullee hin beeku bara sigal takka faarsee bulallee janaa geessuun beeku sigal so biyya kas keessa jirtu sigal biyya gartee baxaabbatamtee laaqamtee gartee namichi olii gad dha'ee akka godhu wallaalee bira taa'u kana investoroonni itti gayyaa jettee ekonomiin guddatti jettee bahara naadee bifti jettee sigale yoo eeyda ta'e maraataan si malee namichi gartee waan aangoon isaa tiif godha aangoo isaa amma tokkollee baatii muraasallee aangoo sarra bulchu godhu jira jechuudha. Saniifu obboleeyyan kiyya wanni nan isiniin jiru wanni nan isin kadhadhu biyya baraarrachuu maraataa harkaa biyya baraaruu yeroon isaa amma yeroon isaa yeroo wal dhageeffannee ilaaf ilaamee wal dubbifne hayyoota keenya mariisisiifne waboo teenya mariisisiifne sabboontota keessa jiru haqunnamtii qabnu mariisisiifne makkalaakiyaa keenya mariisisiifne sigale mariisisiifne yeroon gartee gatteenye biyya akkam qabaachuu qabna amma hayyoonni keenya abiyyi wajji mari'achuu dhiisi abiyyi booda akkam ta'uu qabna irratti haasa'u jiran abiyyi booda biyya akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jiran sigale diplomaasii akkam ollaa keenya wajji qabaachuu irratti dalagu jiran biyya tamii wajji hariiroo keenya cimsanna jedhaniiti sigale horii Arab Emirates kan maraataan akka guuree durooyin bitu jiru kana Itoophiyaan akkamifirraa kafaluu dandeessi jedhaniiti kanarra mari'achuu jiran jechuudha. This game is over. Mootummaan kun dhumatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay harkaan qabu. Amaaraa harkaan qabu. Oromiyaa harkaan qabu. Sigale. Oromiyaa baadiyyaa waa takka harkaan qabu. Bakka qorqorroon hin jirre mootummaan hin jirtu sigale. Sigale. Isiniif gala. Magaalaa keessa haga tokko kaadireen gartee waraanaaniif marsitee deemti malee bakka hin jirtu jechuudha. Abbaa fedhee sijjeessaa jechuudha. Qeellam Wallaggatti osoo haati teessee akkatti ilaaltuuti ilma duratti itti lakkaawanii jechuudha. Biyya kanaa kana keessa badhaadhinaa dhufaa maarree dhufaa jee faarsee bulaan lafa dhiitaa jechuudha. Faarsee bulaan haga ganama abiyyi baqate janii riidiyoon dabarsutti lafuma dhiita. Mangistuu Hayilamaariyaamis bara hanganam tokko hafuunumaan lolosoon juuti boodarrachumaan kutee fiifuu lola ta'ee hafe. Kunis akkasuma numaan lolosoon juu kutaa jechuudha. Aangoo jaalachuu caalaa aangoo kamittiin tursiifadhaan isaanii galaan jirtu jechuudha. Ilaaf ilaamee mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan kun jechi kun isaan biratti hin dalagu jechuudha. Indalagu jechuudha. Sadiifu ummata keenya hayyoota keenya wajji wal dubbisa wal dhageeffadha wal jalayaa waliif abbooma wal kabaja namni yoo waliin kabanye maas bakki gahu hin jiru jechuudha. Bakki gahu hin jiru. Bakki gahu hin jiru yoo wal kabajje malee yoo hayyuu kee kabajje malee jechootaan hayyoota kee darbachaa. Bar dhugaa rabbii dubbachuuf Oromoo irraa galata eeggachuun hin barbaachisu hayyoonni keenyallee. Oromoon nama isii qabsaawe Adam Jilooti jaani hayyuu Oromoo keessaa tokko Oromoof du'aniiti Oromoof badaniiti Oromoon badanii jedhan sigale. Oromoo tanaa nama keessaa jibbamtee baateeti
Oromoo tanaaf xiqqaatteeti booda Oromummaan sun deebitee si xiqqeessiti jechuudha. Saniifuu awwanni isin karaddu tana